Guyyaa har'aa eebba yookiin sagantaa akka Itoophiyaatti qophaa'ee sagantaa Quraanaatiin tokkoffaa ba'uudhaan naannoon Oromiyaa sadarkaa guddaarra kan jiru makiinaa badhaafamuudhaan guyyaa har'aa argamanii jiran waan ta'eef, asumaan kallattiin akka godina Arsii yookiin magaalaa Asallaatti sochiin taasifamaa jiru simannaadhaan warri Asallaa tokkoffaa ba'uudhaan kan argan. Allahu Akbar! Allahu Seenaa haarawaa magaalaa Asallaa keessatti hojjetamuuf jira. Yeroo dheeraaf uummanni amantaa Musliimaa hawwaa kan ture magaalaa Asallaa keessatti hojjetamuu fi pirojektiin gurguddaan ijaaramuuf tarkaanfiin isaa eegalamee jira. Akka biyyaatitti jiddugalli amantaa Islaamaa guddaan kanneen tajaajila armaan gadii of keessaa qabu: mana barnoota kutaa 1 hanga kutaa 12 G+3, Kolleejjii Islaamaa G+4, Masjiida G+3 kan sadarkaa isaa eeggate, iddoo salaata Iidaa bifa adda ta'een, jiddugala gabaa guddaa hundaaf mijataa ta'e, biiroowwan tajaajila. Islaamaa, paarkiingii eeriyaa fi kanneen biroo dabalatee haala kana fakkaatuun ijaaramuuf qophii irratti argama. Sagantaa kana sababeeffachuudhaan Pirojektiin baazaarii guddaa akka guutuu biyyaa fi naannootti qabamee jira. Sagantaa kana irratti keessummoonni gurguddoo hedduun irratti ni argamu. Hoggantoota keessaa Dr. Sheek Hajjii Ibraahim, Pirezidaantii Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa, Sheek Gaalii Muktaar, Pirezidaantii Mana Marii Dhimmoota Islaamummaa Oromiyaa, Ustaaz Haydar Kadiir, Pirezidaantii Dargaggoota Musliimaa Itoophiyaa, Ustaaz Shu'eeybii Shamsuu, Pirezidaantii Dargaggoota Musliima Oromiyaa dabalatee hoggantoonni biroos irratti ni argamu. Doktoroota keessaa Dr. Jeeyilaan Kadir, Dr. Abdallaa Kadir, Dr. Kamaal Haaji Galatoo, Dr. Muhammad Huseen, Dr. Jibriil Qamar, Dr. Muhammad Kamaal Tilmoo, Dr. Muhammad Saalii fi kkf. Du'aattota keessaa Ustaaz Ahmaddiin Jabal, Sheek Amiin Ibroo, Ustaaz Jamaal Aliyyi, Ustaaz Suufiyaan Kushlaand, Ustaaz Qamar Huseen, Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa, Ustaaz Kaamil Shamsuu, Sheek Abdusalaam Kadir, Ustaaz Abdallaa Idriis, Ustaaz Haaji Musxafaa Huseen, Sheek Muhammad Raabii Hasan, Ustaaz Xaahir Galatoo, Munashid Abu Maahirii dabalatee namoonni hedduun sagantaa kana irratti ni argamu. Maal kana qofa, biyyoota garagaraa irraa keessummoonni fi hoggantoonni biroos affeeramanii jiru. Maarree, waamicha sagantaa guddaa kana irratti isinis affeeramtanii jirtu. Guyyaan isaa gaafa guyyaa Caamsaa 10, ji'a 9ffaa bara 2017tti yookiin akka laakkofsa Hijraatti Zulqaa'idaa 20 bara 1446ffaatti guyyaa Dilbataa ganama keessaa sa'aa 2:00 irraa kaasee sagantaan kun ni eegalama. Irraa hin hafinaa, seenaa addaa hojjetamuuf deemu kana irraa haftanii hin gaabbinaa isiniin jenna. Wal argaan, wal argaan. Wal argaan gaafa Caamsaa 10 ji'a 9ffaa bara 2017tti dirree Istaadiyoomii Magariisaa.